Akkanaami. Leencaan nu Yoo eegame deemte isa isin jira. eegaara ka. Dafaa. Ariifadhaa. Allahu Akbar. Allahu Leenca Akbar. harka kana utuu gadi hin deebisin nama leencaan na dhaqqabu dafeeti. Ana warra asirraa ta'e warra jalaa ta'e harka ol kaate sana utuu gadi hin deebin nama leencaan nu dhaqqabu barbaada. Giiftiidha 500,000. Argaan jirtanii barreeffama maa dafaa haa bismillaa jedhaati. Qabsoo gaafa Oromoo kamisee Oromoo walloo goone san deebisaadha. Qabsoo gaafasii. Allahu Akbar. Ijoolleen gaafasii eessa jirti qofa badaati. Saadiq fa eessa jirti. Maqaa waamaanan manillee baradhee jira gifteerota. Turaan maal jedhe ka'idaa tokko bareedaan tokko maqaan isaa tokko bareedaa jiru. Turumbaddu. Turumbaduu. Turumbaduun meeti turumbaduun hawaa maa dafaati. Ajjira inni. Allahu akbar. As jira. Hayyee amma leenca isaanii eegaara. Dafa. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan. Rabbi muraada keessan haa guutu hunda keessanuu. Obboleeyyan keessan kana ganamaa galgala warra nama dhibame waliin booyaa oolu Mubaarakiin falaala. Sheeh Hamzaa falaala. Wallaahi billaahi jarri tun jara tana ofitti hin qixxeessu an. Jara tanaaf Rabbi rahmata nuu godhe jedha. An haasaan jara caalus minaalbaata waan biraa hojjechuudhaan jara caalus kaleen kiyya haa dhukkubu haga kaleen isaanii dhukkubu ta'anii wallaahi. Sa'aatii kana taa'ee namni ganama bar rafee itti gammadu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dhugama abdii sabaa ta'e. Abdii sabaa, abdii sabaa. Abdii sabaa. Allahu Akbar! Hundi keessanuu abdii sabaa jedhaa naa barreessaa. Yaa Rabbi abdii sabaa ol naa fuudhi Rabbii kiyya. Amiin. Amiin. Gadaan isa naa fuutu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Amiin. Leencota keessatti waamami. Gootota keessatti waamami. Bismillaahi dunna keessatti si waamin seenaan. Hattuu keessatti si waaminii dhiira dhugaa daladdu keessatti waamami. Amiin. Amiin. Allahumma. Hunda keessanuu waan isin yaaddan Rabbiin isinii haa guutu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nama leencaan naa jammaru jennaan leencaan jammarte abdi. Warra duraa kaase waliinuu bismillaahi rahmaani rahiim. Seenaan bakka gaaritti isin haa yaamtu. Baarakallahu fiikum. Ittaanaa kaa dafaati. Amiin. Ittaanaa dafaa bismillaahi jedhaati. Warri eenyu makiinaa diimtuu sunillee dhaabinaa kaa. Yoo makiinaan hin jirre bar namni deemee hin danda'u bar. Tiraanispoortiin dhaabate jechuun dubbiin dhaabate. Warri makiinaa diimaa mee walitti aansaati. Namni sadihii makiinaa diimtuu walitti aansaa. San warri leencaallee itti deebi'uu hin danda'a. Tadii makiinaa diimtuu san. Walitti aansaa makiinaa diimtuu sadiin as keessa oofaa gizee tokko waan jedheef qabaamee aan sadiin tan. Muraada keessa Rabbi haa ga'u. Hajaa keessa Rabbi nu haa fixu. Yaa Rabbi nu nassari. Yaa Rabbi si kadhanne ati nu nassari yaa Rabbi. Yaa Ilaahi. Yaa man biyadihi malakuutu samaawaati wal ardi. Jazaakum Allahu khairan. Allahu akbar. An poolifamidha ummanni waan wanni isaan hin finne hin jiru hadha. Jazaakum Allahu khairan. Sagantaa eenyuu qofatti gara eenyuu qofatti osoo deebuu baadde waan jedhu qabaanini. Insha Allah tana 500 odoo tanallee irruma dubbataati. Kuni maqaan maali bada Shee Hamzaa? Wakkalle maal maqaan Maal jaaniin? isaati? Maali maqaan isaa Raachoo? Daayinoozar jaaniin. Sattawwaadha ka. Sattawwaa. Achi Daayinoozar, daayinoozar. Sattawwaadha hiriira. Sabaa hundumti keessan warri giiftii jirtan hundumti keessan abdii sabaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Isi badduu baddee beekota biraa fidan. Sabira. Lukkuuleen baay'ee galatooma. Warri immoo warri akkaawuntii biyya keessaa barbaadaniif warri akkaawuntii biyya keessaa barbaadaniif wantiyyaan jalaa barreessaa jirti. Allahu akbar abdiin sabaa itti deebisan. Allah. Abdii saba. Abdii sabaa. Allahu akbar. Onnee kiyya Allahu akbar. Onnee kiyya. Allahu akbar. Makiinaa takka naafe amma makiinaa takka. Leenca irratti eeggata makiinatti kadha. Makiinaa takka naafe makiinaan. 200,000 Allahu guutuuf. akbar. Makiinaa sadii barbaada. Allahu akbar. Makiinaa sadii Allahu barbaada. akbar. 200,000 guutuuf. Akkas kunoo. Barakallahu fiikum. 200,000 guutuuf makiinaa sadii barbaada. Makiinaa sadii ayyee makiinaa sadii. Kunoo gadaa dubbateera. 200,000 guutuuf makiinaa sadii qofa barbaada. Qaallichi hangafa Oromooti. Hangafa Oromooti qaallichi. Angada jedhaara booleen dhaabadhee falmadha malee Finfinnee duuba taa'een falmadhu jedhaara qaallichi gadaa beeka raachuun akka salphatti hin laalina. Allahu Motoranyaan dhufe Gara ammoo. mootara lamatti siquuf deema. Gara mootara lama siquuf deema. Motoranya- Dabalame gara makiinaa ishee dimtuu lamatti siqaa jechuudha. 200,000. Akkasiimi. Eeyya. Allahu akbar. Allahu akbar. Dafa kaa warri makiinaa diimtuu sun. Gara makiinaa lamatti siqeera. Thank you. 200,000 galuuf makiinaa lama. Makiinaa lamatu nu hafe ijoollee. Dafa kaa bismillah. 200,000 galuuf. Allahu akbar. Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar Abdi Saba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lama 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 ta'e. Lama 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 ta'e. Jibbitu Maal godha lama jaalatu lama kana mataati jala. Eecha maal gooti sareen baay'attullee. Maal godha? Galatooma hundi keessa maashaallah. Qabate ligganya deemi makiinaa. Algooti makiinaan si gatee. Jabaadha jabaadha. Ammayyuu leenca fuffachaa jira baay'ee. Leenci wayii garmaamaa jira. Sitti shurufkaawaa jira raache. Leenci wayii garmaamaa jira. Garmaamu tola jechuuf deemna baay'ee. Garmaamun tola. Garmaamu tola jechuuf deemna. Foonaadha koo. Oromoon galaana bar. Maashaallah. Dhangalaana. Abdii sabaa, abdii turuun badduu waan kiyyaa. You guys are Rabbi jazaa sii haa deemu. Rabbi duniyaa teetii fi aakiraa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Turuun baduu bismillaahi. Waan si balleessaa Rabbi sirraa haa qabu. Amiin. Rabbi umrii tee ol si haa fuudhu. Rabbi muraada kee sii haa ga'u. Amiin. Akkanatti hawwaatti ijoolleen. Amma lama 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 jettee dhaabatteetti wanni sun lama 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 jettee dhaabatteetti. Shan duwwaa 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 godhuu hin dhaabata abbaa abdii. Leenca meeqan nu hafe? Leenca shaniimi? Akkas. Leenca shan mojaa. Leenca jaana. Leenca jahan nu hafe. Baaba ati akkamii akkana barte coinii isaa basii. Lukkuullee yoo qabaatan, qeellee yoo qabaatan, koofiyallee waan agartan Suuratu darbaa. Nisaa keessatti faraayida qooduu qara'e. Hisaaba herreega achi baradheeraan. Ah, maasha Allah. Allah ajaa'iba wal. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mee namni tokkummaan Oromoo wal beektu kun isin gammachiise. Akka anaaf abbaa abdii gammachiise kan abbaan abdiin gammadee bara Oromoon tokko taatee akkana wal ga'u kan. Mee namni isin gammachiise Oromoon tokko haa taatu irraa leenca namni naa kennu Oromoo irraa niyyateeti. Oromoo irraa niyyatee nama leenca naa kennu nama hadha Oromoo jaalatu arguu eetaan lafa kan. Bismillah jedha ariifadha. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam wa rahmatullah. Samriina, welcome. Ahlan wa sahlan. Akkam jirtan nagaa? Allahu akbar. Itti darbara mallee duumen. Mistaal galatoomii maqaan kee sirriitti namaan Samaayii samaayii. Mistaalidha natti. Mistaalidha abdii. Galatoom. Galatoom ulfaata. Allahu akbar watiya. Kaakaa wanti Wanti commentii wanti. Amma yoo sabriin nuu kennite leenca afur tafee waantiyyaa jedha barreessaa kuwan. Yoo sabriin nuu kennite leenca afur hubannu. ግማሽ ሞልተናል ባይዘ ግማሽ። Allahu Abdii Saba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maashaallah abdii keenya wallahi. Abbaan Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahi muraada keessa baguma ijoollee teenna taatan abboo baguma ilmaan keenya taatan. Maashaallah. Nama boonsita. Alhamdulillah. Nama boonsita. Kan wantiyyaa Oromoon takka haa taatu irra kannitee san irra du'aa nu godhe. Yaa Rabbi waantiyyaa muraaddeessi yaa Rabbi naa gahi. Yaa Rabbi waantiyyaa Oromoon takka haa taatu irratti kennite. Abdiin sabaallee saniif itti deeme na fakkaata. Saniif dabalee illeen yaa walumaan. Abbaa sabaallee san. Wantiyyaan dhiifama naa godha asumaan wantiyyaaf du'aa godha kaleessallee jalqaba kan $500 Cash App irratti erge isheedha. Maashaallah wallahi isin jabdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maallaqa isii kana Rabbiin Muraada isaanii yaa naa godhu inshaallah. Muraada ijoollee tanaa yaa Rabbi ati naa gahi. Amiin. Yaa Rabbi yaadaa muraada isaanii naa gahi Rabbii kiyyaati homaan dadhabdu yaa Rabbi. Amiin. اللهم بلغ مرادهم يا ربي تمم مرادهم يا ربي اقضي حاجاتهم يا إلهي حاجة إساني ربي ولتنا هاقبو. Oromoon tokko haa taatuu jaalanna jette bar. Waan tiyyaa. Waan tiyyaa waan dhugama bakka maqaa si madaalu ko namu waan tiyya siina waan teennootu jedhi bareeda ammoo waan tiyyaa tana jaarsee alaa akka fudhanne. Rabbi muraada isii haa ga'u. Bismillah, yeroo isin martuu waan tiyyaa jedhaa barreessaame. Wantiyyaa dachii tana guutaa. Allahu akbar. Wantiyya lafaa guurradhaa, wantiyya guurradhaa. Ayyee. Dachii guutaa wantiyyaa. Amma yoo Sabriinaan nuu kennite leenca saditu nu hafa. Dafa kaarifadhaa. No, Sabriinaa. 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 Sheekaa. Sabriinaa. Dhagayaa jiru leenca qofa gulufalaa oduu eegaa. Sabriinaa. Sabriinaa. Sabriinaa jaa barreessaa. Sabriinaa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani leenca wallahi ani yoo keessaa qabaadhe ani ammaan gara tiktee gudufana beeytanii niin darbaa immoo keessaan qabu garuu maqaa kiyyaan niin bulchisa inshaallah biiznillah. Raayyaa! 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Ara gunnee waan kana. Waan kana Allahu akbar. Raayyaa. Allahu akbar. Abbo namni maqaa Raayyaa. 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 Raayyaa kumattii jala guutaa raayyaa. Raayyaa jedhaa hundi keessanuu. Allahu akbar. Raayyaa. Raayyaa. Abbaan Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi muraada keessii haa guutu raayyaa kiyya. Jechi ustaaza keenya maqaa kiyyaan inshaallah biiznillah leenca takka niin buusa. Amma Birri hanga leenca tokko birri leenca tokko hagam isuma nutti mi'an gatii leencaan beeku ani. Eh? Birri leenca tokko bichaa nutti mi'ise itti lakkaanna. No, leenca tokko niin buusisaan jee firri kiyya yoo jiraatan. Fira qabdaa? Hin dhabaman firri kiyya inshaallah. Hanga Mee reefu firri kiyya. Atiif Nasraan leenca tokko tokko fidaa yoo fira qabaattan isin argaa. Lakki lakki sheekha. Firri isin kopha qabdu kan nuti hin qabne kun kan nuti Oromoo wali walumaan fira qabna. Baabaa Salna fira obsa, leencaan qabu salna fira fira leencaan Jarri fira lama qabdi. Dubartiin mana lama qabdi. Mana irraa dhalattee mana dhaltu qabdi naa obsaa ishee amma. Mee sheekha dhageeffadhaa. Mee maal jette Nasraanii sheekha? fi Nas dubartiin mana lama qabdi. Mana irraa dhalatteef mana itti dhattu qabdi. Amma fira Nasraatiif fira Sabriinaa eega leenca tokko tokko amma dafeeti. Ani kophaa kiyya leenca takka niin buusa kophaa kiyyatti. Meetiree haa dhufu amma Walaalkee eegaa. shime okay. Lakki lakki. Sheekha nakkannadhu nakkannadhu. O'a. Jara lamaan shayni leenca isin gaafate salphattan arra milkooytan arra. Ani kophaa kiyyatti. Salphattan arra milkooytan arra. Daqiiqaa 30 irratti takka hirroo isinii jenne nu hundinuu humaa takka hin qabdan isinii jenne takka sanduuqatti leenca nama bu'u. Amala dhagee. Daqiiqaa 30 irratti hin dhageenye. Ani maqaa kiyya leenca tokko niin buusa inshaallah. Oofi Guys. oofi daqiiqaa 5 fudhadhu. Daqiiqa 5 no daqiiqaan 4. gaafa fedhan fudhadhan hin buusa. 4 fudhadhu. Laa laa laa. 4. Allahu akbar. 4. Thank you. Allahu akbar. Thank you so much. Allahu akbar. Guys, Masha Allah. Allahu akbar. Hoggaanii Keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Wanni geetti Muraada keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Wallahi namnummaan. Sheeka. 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 Sagaleen kun dhaga'ama? Ee dubbadha dubbadha. Baay'ee ani waanan dubbachuu barbaadu abdii sabaa, abdii turuun wantiyyaa anaa unuu nuti gargaarsa jennee as teenyu isaan nu biraa hafanii hin beekan. Eh, wallahi mashallah. Dhugaa waaqa Naam, wallahi. wantiyyaa abdii sabaa turuun badduu abdii hundumti isaanii yeroo hunda nuti asii gargaarsa jennee teenyu isaan dhufanii waa gochuu dadhabanii hin beekan. Maaloo maaloo sheekaa koo du'aayii godhaafi maaloo deebisaatii du'aayii godhaafi dhugaa rabbii waan na dhibeefi dhugaa guyyaa tokko anis otoo isaan hin argin oolee hin beeku dhugaa rabbii. Na dhibe dhugaa. Sheekatti deebisaaf du'aa godhaaf. Deebisaa godhaa. Du'aayii godhaafi maaloo sheekaa. Yaa Rabbi kiyya awwalaan raachumaa kadhadha. Yaa Rabbi raachuu kiyya nama maatii hedduu horee maatiin isaa biyya guutu yaa Rabbi naa godhi Rabbii kiyya. Wallahi hedduu. Yaa Rabbi waan seenaa inni itti guddate dhaga'ee bu'aa oolee gaaf tokko yaa Rabbii kiyya mucaa kana naa guddisi. Guddinna ol dheerinnaatii miti guddateera. Awwala wama inni yaade mara Rabbi walitti isaa haa qabu. Waan ati hawwitu wama ati itti bakka ati ga'u hawwitu hunda Rabbi si haa geessu. Amiin. Bismillaahi. Biyyuma ati ga'u hawwitu mara Rabbi si haa geessu. Ijoollee teenna ta amma ati irraa deeffatte. Maqaa dhooftee ta ati maqaan dhayin illee. Ijoollee teenna ta gaafa gargaarsaa guyyaa takka nurraa haftee hin beekne. Abdii Sabaa, Waantiyyaa, Turumbaduu, akkasuma obboleeyyan kiyya warra awwala leencaan jalqabe. Rashaad, kaawwan illee hunda Abdii, keessanuu Abdii. warruma hattaa onnee illee kenne. Abdii, Bismillahirrahmanirrahiim. Waan isin Abdii yaaddan saba Rabbiin baaba. isinii haa Abdii woboo fi abdii sabaa. Abdeyni yaa Rabbi naa nassari. Abdeyni yaa Rabbi abdii lachuu naa nassari. Muraada isaanii Rabbi naa haa ga'u. Waan tiyyaa duniyaa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Umrii tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Hawwii kee hunda Rabbi sii haa guutu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Hajaa teessan Rabbiin walitti isinii haa qabu. Yaa Rabbi walitti naa qabiif. Yaa Rabbi walitti naa qabiif. Tana 500,000 guuttu malee hin buutu naan jedhee abbaan abdii na hidheeraadha. Waan biraa dhiisi tana 500,000 guuti naan jedhe. Yoo kaan hin buutu asirraa naan jedheera. Bismillaahi jedhaati takkaa waa na qabatee hin beeku abbaan abdii. Na kabajja na dheessa guddiseeti. Osoo taphataatu jiraate yoo arge dafee dhokata na jalaa. Rabbi kabajjaa isarra naa haa qabu. Muraada isaa Rabbi naa haa ga'u. Yaa Rabbi naa jaaladhu. Yaa Rabbi naa jaaladhu Rabbii kiyya. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbi si haa jaalatu. Nama xayyaara ofiitiin addunyaa tanarra zooru Rabbi si haa godhu. Sitti haa kennu Rabbi. Sitti haa kennu bismillah. Wallaahi sissitii malee Rabbiin sitti haa kennu. Kanaafi mee dafaatii ka duraa itti deebitanii ka biraa itti deebitanii yeroo tokko Sabriinaan fira soqadhu, Nasraan fira soqadhu, Daqiiqaa Abbaa lamaa fi Abdiillee cinaa qaban sheekh itti Abbaa dhiisaa. Abdiillee Daqiiqaa leenca lamaa tokkoon cinaa fira qaban. soqadhu, Raachullee leenca tokkoon fira soqadhu, Maarqoos illee leenca shaniin fira soqadhaa isin shananam dafaati. Achi booda Laal daqiiqaa lamaa cinaa qaban sheekh itti naa dhiisi Sabriinaa fi Nasraa. Sabriinaa itti fufi Sabriinaa lakki daqiiqaa lamaa cinaa qabdan. Guys, nan qaanyasitanii yeroo hundaa akkuma mataa ol Booyii feetu waan feete jee. Rabbi mataa ol isin haa qabu ani immoo no Rabbi mataa ol isin haa qabu kootaati leenca takka buusaa maqaa kiyyaan inshaallah. Maqaa dhayyu waamadhu yoo barbaadde. Ta'in isumaa kootaatuma buusaa Oromoon. Nasraa Bilikoo hin Daqiiqaa shanii isinii kenne ayyee ani sheekaa irratti isinii dabale ani daqiiqaa lamaa walakkaa ariifadha dafaati. Galatoom Rabbi umrii dheertu isin haa Nasraa dubbadhu atillee Nasraa waamadhu fira qabdu waamadhu dafii. Akka jeelekkaa maqaa kiyyaan. Akka. Baaba. Sabriinaatiin taa akka. Hanta kaan din dubbadha dura. Sa'a jalaan gubin Nasraa dhiisi lama. Lama dhiiroo gaafa yaa Rabbi qaanyoo sarragaa. Sadii. Yaa sadi. Guys kootaati maqaa kiyyaan mee waan takka. Afur. An viidiyoo cufadha bakka Jirra sodaachaa. Umar kiyya jirra jirra habibi. Afur. Afur. Shan. Shan. Jaha. Suuta lakkaa Ustaaz Hamzaa hin jarjarin. Wait. Qaanyoo nama gaana. Torba. Torba. Ustaaz lama lama itti deemanii gize gize isin maal taatanii oofina lookoon oofina afakkataan karaa maal taatanii. Himame himame. Haya shani gad deebi'e. Shan. Qaanyesitanii mataa irra qaban akka buutii hootame. Dhiiroo baadoon baadoo. Jaha. Push! Alla baadoon baadoon hin jirtu isaa mubaarak natti hin ta'in ati mubaarak hin Jaha. dabala. No, Jaha. Mubaarak nu qopheessi Mubaarak nu qopheessi waan sana. Jaha. Never ever. Never ever. Leenca tokko gaafadha hin dhabu wallaahi. Torba. Mul'ata. Torba. Alhamdu Rasulullah. Saddeet. Hai Oromoo baala gizee naan jechaan turre yoo taalle baala gizeen isin naan jettan kootaa leenca Saddeet. tokko hayi. Sheer godhadhu Baala faati. gizee Saddeet irra jira. Sirba taftee baala gizeen sun bakka sirba wayii hafte. Sagal. Mee laa ilaaha illallah Muhammad yaa rabbi nu sattari sattarni inshallah rabbi nu qaanyesu wallahi never give up jee abbaa abdiitu. Leenca tokko yaa Oromooti jee arra boodumaa isin hin gaafadhu kottaa leenca tokko naa darba. Zeero Sagal jaan irra koomentii. jirra bar. Sagal irra jirra bar Sabriina. Sagal irra jirra. No, ustaaz likki lakkaa'utti hin jirtan. Haya torba irraa hin si eegala torba. Ati torba hin jedhin kaa torba maqa taakka maqaa Sabriinaatiin leenca tokko lama maqaa Sabriinaatiin leenca akkas ja'anii bara Haya ustaaza maal torba maqaa Sabriinaatiin leenca tokko. Tokko jedhi tokko jedhan asin jee ustaaz harkan kan Haya tokko maqaa Sabriinaatiin leenca tokko. Yaa Rabbi na sattarni. Wallaahi rabbi si Baay'ee Sabriinaa raajiin maqaa kootiin kenne dhiifama naa godha. Raajii. Lakki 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 raachuu. Raajiin La la yoo maqaa raachuu ta'e Ustaaz Hamza yoo maqaa raachuu ta'e karaa raachuutii dhiisa. Maqaa Haya mee us raacheen istii si godhe. Raaji raaji maqaa tokko barreessi. Haa barreessu namni kenne sun haa barreessu Ustaaz gizee tokko. Yoo Namni sana raachuu ta'e haa jalaa barreessu Raajiin namni adda kenne sun. baasu. Raajiin Mee adda na obsa na obsa ana gaafata obsa raajii kiyya Sabriinaa Jamaal alla raachuun numa salphate raachuu way raachuu For Sabrina. Sabriina. hayyee Nasra dabarra Nasra Barreessa Sabriinaa jedha barreessa. Sabriinaa jedha Amma barreessa Nasraadhaan haa laakka'i. Nasraadhaan haa laakka'i. Nasraa taak Dhaggeeffadha waan isinitti himaa yaa fi. Yayyee. Dhageeya. Koomentiin kun maqaa raaj katabu. Dhageeya waan isinitti himaa. hayyee Sabriinaa ta'e wali qabee du'aa isinii godhaan haa obsa. Ani Hin geemara irraanfanne. mitis ni beektanii ani giiftaraas miti isinii galee warra geemara guyyaa hunda taphatu ka giiftara qabuun hogguu waliin na qabdanii leenca na gaafatan amma ani eenyuun gaafadha. Eenyuun Nasraa balaa kana kana balaa kana Artistii kana Oromootii bar artistii Oromootii bar itti cabsi dhoosi ka jedhaa ooltu bar hay jaraasitu caala. Anis artiistuma bara anis artistii Oromooti. Dhaga'i.